Abbaan manaa ofii utubaa manaati. Abbaan manaa daawitiidha. Utubaan manaa cimaa yoo ta'e, manni haga fedhe waggoota hedduu lakkoofsisurree dulloomurree hin jigu. Utubaa bayeessatu qabee jira waan ta'eefu. Atis abbaa manaa akka utubaa manaa sanii ta'i. Mana kee utubii qabiin. Haadha manaa kee jechoota kaleessa wayita jaalallummaa waliin jirtan san ittiin jettee miira kee ibsitu saniin ibsiif hadharree. Akka ishiin miidhagduu taate itti himi. Jaalala kee irra deddeebiidhaan itti himiin. Dubartiin addunyaa kanarra jirtu hundi akka ishii hin ginne itti himiin. Ishiin siif adda akka taate itti himi. Wanta kaleessa goote san har'as hin dhaabin. Manaan gaadha jettee waan hundarraan hir'isin. Kunuunsii qabii, dachaa si kunuunfatti. Jaalalaan qabii, jaalala dachaattu mana kee jira. Gammachiisii, dachaa si gammachiisti jechaa dubartiin. Akka ati qabdetti ishiin illee si qabdi. Dubartoonni kaattanii galtanii gaafa abbaa manaa keessan waliin wal dhabdan maatii keessanitti isa hin hamatinaan jedheen. Ati yoo utubdee qabde, ishiin deemtee waa'ee kee warra ishiititti hin hamattu jecha. Kan biraa daawitiidha ati siin jedheen ture. Dubartiin ati fuute sun gaafa warra ishii bira jirtu burtukaana nama hunda dharraasistu fakkaattee gaafa si bira geessu, condition sanirraa gabbuutee daalachooftee namummaa keessaa gaafa baatu akka ati itti qabde mul'istiin. Kanaaf ati daawitiidha jedhamte. San caala yoo miidhagde immoo akka ati itti qabde argisti. Itti toleera, gammachuutu mana keessan jira, walii yaadutu jira, iftoomina qabdu, wal gargaartu, wal cinaa dhaabbattu. Kanaaf ati daawitii taate jecha. Daalachooftus daawitii ta'ee kan mul'atu si'i, irraa miidhagullee akkasuma jecha. Kanaaf ati utubii qabin. Iftoominaan cinaa dhaabbadhuun, abbaa ta'iif, obboleessa ta'iif, hiriyaa ta'iif. Yoo ishiin fuula guurte, akkum kaleessa bilbilaan yoo sagalee ishii sitti jijjiiramu san, "Maali lubbuu, sagaleen tee sirrii miti," jettuun sanitti, har'ammoo "Maali fuulli kee jijjiirame, maal na jalaa taate?" jedhiin. Bakka sanitti hiriyaa ta'iif. Lafa miirri abbaa ishii barbaachisutti abbaa ta'iif. Abbaa manaa bakka ta'uu qabdutti abbaa manaa ta'iif. Waliif yaada, iftoomina walii kenna. Yoo san ta'e jaalalti teessan yookiin gaa'illi keessan itti fufiinsa qabaa, bor darbitanii haarrii waliin filattuu jechaadha. Namni warra san, warra jaalalaa, warra jaalalli isaanii hin jijjiiramne san jedhee isinirra haasa'a. Fakkeenya uummataa taatu jecha. Isinin jaaladha. Abbaa manaa keetii sanyoos jaartis ta'iif yookiin wushimmaa isa jedhamu san jecha. Waan adda ta'e waan qabdu hin qabdu sanyoon alaa abbaa manaa keessi jalaa saamtu sun. Waan hunda akkuma ishii mi'eessitee itti kennitutti mi'eessitti kenni yoo siin jedhu, fakkeenyaaf ati dhuftee mana geesse duratti sagal dhiqattaa, sagal ulattaa, sagal wayyaa jijjiirrattaa, gaafa dhuftee mana geessu immoo suni nafa jecha. Shiitii takkittii torban takka uffatta, caammaa buushii ofirraa hin baastu, keessa dabartee immoo shaashiin addarraa sin bu'u jecha. Inni maal barbaadaa? Si'ii ishii kaleessaa san. Sii galee ishii kaleessa jaalalummaan wayita jirtan jaalatee manaan ga'ate san barbaadan. Atiin kuni gaafa akkasitti of gattu, inni dubartii urgooftu, dubartii akkamsiin jedhu, dubartii waa hundaan bareeddu wayii argite ishee akkasii barbaada. Atis kaleessa akkas turte bar, damana geessee jijjiiramte malee. Sanirratti ofirratti hojjechuu qabdaan ati. Nyaata mi'aa kaleessa hojjettee laattu farras nyaata mi'aa san itti fufiin. Ina salacha'iin, hin dadhabsiisin. Dhiyaa barii waanuma wal fakkaataa itti kennite. Ciqiciqii balleessi, ciqiciqii tabaalame. Wanti sitti hin tolle hin jira. Iftoomina walii qabaadha jedheen ture kaleessa. Wal qunnamtii saalatti irratti illee ta'uu danda'a anyway, guys. Amma safuu cabsite minaamin jechuu dandeessu bakka kanatti, garuu utubaanii gaa'ilaatiyyuu isa kana jecha. Wanti sitti hin tolle jira, dubbachuu. Wantoota garaagaraa isinumatu sirreeffata jechaadha. Namni alaa dhufee si sirreessu hin jiru. Abbaa manaa kee utubii qabii. Partner hojii isaa ta'ee fi jaalallee isuma kaleessaa san ta'ee fi jaartii ta'ee fi obboleettii, haadha ta'ee fi hiriyaa ta'ee fi waan hundaan utubii qabi, mana isaa jaallachiisi. Akka inni mana isaa jaallatu godhe, akka inni mana isaa jibbee ala keessa yoo mana kanaa ba'a jedhee tamaararu san odoo hin taane, yoo manatti ol deebi'a jedheetu akka inni miira akkasii qabaatu godhi. Gaafa hiriyoonni isaa kubbaa miilan laallaa kottu jedhanitti bilbilanirree, gaafas "Maaloo kottaa manatti ilaallaa" jedhaan jecha. Kan qabuu danda'u sii, abbaa manaa kee. Kanaafuu itti yaada, ijoolleen dubartoota. Tokko tokko immoo hin duttu hin bitina, guys, dhugaan yoo dubbatamu hin jaalattu. Namoonni tokko tokko maaliif akka ta'e hin beeku. Anyway, rifeensi koo baay'ee bareeda miti? Bayyesuus, baay'een jaaladha. Dubartoonni abbaa manaa keessan gaafa wal dhabdan kaattanii maatii keessanitti galtanii. Haadha keessanitti, abbaa keessanitti fi obboleessa obboleettitti isa hamattan. Nagaadhaa garuu isin. Dhuguma sammuun isin hojjetaa Rabbiif jedhaati. Akkas gootanii gootaniiti abbaan manaa koo alatti dubartii biraatti eechisaa, cheating irratti godhee bultiin koo diigamuudhaafi jettammoo takka turte immoo jechaadha. Rakkoo inni jira yaa giiftii koo, rakkoo jiru sanii taa'ii haasa'e abbaa manaa kee faana. Iftoomina olii kenna. Iftoominni gaafa jiraatu amanamummaan isin gidduutti uumama jechaadha. Utubaan amanamummaadha, iftoomina. Atis waan taate cimcim gootee dhoksita taanan, innis waan taate cimcim godhee si dhoksa taanan, kuni relation shaakarraadha. Hagam fedhe bultii godhadhu, hagam fedhe gaa'elli keessan beekamtii argatu maatii lamaan keessan birattuyyuu shaakarraadha. Sa'aatii kam akka dhaabbatee cituun beektocha. Sii galee dubartiin abshaala iftoominaati jalqabi. Waan dhokatuu hin qabne wayii, waan inni ishee miidha maal jedheen itti hima jedhee yaadu wayii ati jalqabiin normal akka ta'etti argisiisin, barsiisin. Abbaa manaa kee obboleessa, abbaa, hiriyaa abbaa manaa godhadhuun, abbaa manaa duwwaa osoo hin taane jecha. Ilmoo godhachuuf duwwaa abbaa manaa akka hin jedhiniin, waliin rafuuf duwwaa miti abbaa manaa ka jedhamu. Sii galee? Abbaa manaa haaja ta'eef duwwaa miti abbaa manaa ka jettuun. Ati waa hunda kee ta'uu isaatti argisiisin. Gaafa iftoominni jiraatu rakkoon isin gidduutti uumamu sun isin lamaan gidduudhaa hin baatu. Dhimmi maatii bira si geessuu miti. Dhimmi baatee too ala si tursiisuu iyyuu hin jiru jecha. Mana kee yaadda gaafas. Ijoolleen akkas gootas sun baastee abbaa manaa kee warra kee biratti bakka itti dhiphistee jecha. Haa ta'u jedhe immoo jaarsummaa baasee si galfata kaa, siraa seera aadaa keenya mitiire. Ati garuu bakka itti dhiphiste warri kee ija kaleessa abbaa manaa kee ilaalan saniin hin laalan, kara kee jiru haja ta'eef waanuma fedhes ta'u. Atillee gaafa abbaan manaa kee si deeffatu jecha ija kaleetiin waan si ilaalu sitti fakkaata.